Baabu wujuubi al-ihraam wa sifatihi achirra jirra. Baabu wujuubi al-ihraam wa sifatihi, baaba dirqaminnaa harramatuudhaati. Harramatuun dirqama jechuu, yeroo bikkattii irraa harramatan ta dubbannee dabarsine sanirra gahan, labbayka bilhajj, yoo umraa taatellee labbayka bilcumraa je'anii akkasitti harramatan jechuu. باب وجوب الإحرام وصفته. أما اللي كيفية التي يكون فعلها بها فاعلها بها محرما، akkaataa isiidha، akkaataa isiidha. وصفته، akkaataa ihraamaa، akkaataa ihraamaa jechuudha duuba. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي waliin ni baane، عام حجة الوداع، amata hajjii dhaammannaadha. وكان ذلك سنة 10 من الهجرة. آية ganna kurnyeessituuti، hijiraa rasuulaatirra ganna kurnyeessituuti. سميت بذلك، وداعي jedhamteeni yaamamtee، لأنه ودع الناس فيها ولم يحج بعد هجرته غيرها. Rasuulatu guyyaa san hedduu namatti dhaammate. Gaafa ganna kurnyeessituudha, hijiraa isaatirra ganna kurnyeessituudha keeysatti hedduu nama dhaammate jechuudha. Achi booda hin ajjine, du'uma isaatitu itti aane. Eega hijiraa bahe, hajjiin inni hajje hajjatul wadaa'in qofa. Umraa ammoo afur godhe. Laal, umraa afur godhe. Eega hijiraa bahe, hajjiin inni hajji ammoo takkittima qofa. Achiin duratti hajjii lama hajje, hijiraadhaan duratti hajjii lama hajje, tana walii walii sadi jechuudha. طيب، عام حجة الوداع، amata hajjiin ammannaadha، ganna hajjiin ammannaadha, rasuula rabbii waliin ni baane. فمنا، nurraa، من أهل، nama hidhatetu jira، بعمرة، umraa dalaguudhaan. من أهل، nama hidhatetu jira، بعمرة، umraadhaan, umraa dalaguudhaan nama hidhate jira. Sagalee isaa ol fuudhee umraadhaan niyyatee ka hidhate jira. ومنا، nurraa، من أهل، isa hidhatetu jira، بحج، hajjiidhaan، وعمرة، umraadhaan. بحج، hajjiidhaan، وعمرة، umraadhaan. فكان قارنا، ka wali qindeeysetu jira. Laal, umraaf hajjii ka wali qindeeyse. لبيك بالحج والعمرة. Laal, hajjiif umraa wali qindeeyse, lachiinuu ka hidhate, kalachuu dalaguu fedhu jecha. Aya, ومنا، nurraa، من أهل، ka hidhate jira، بحج، hajjii qofaan، مفردا، hajjima qofa dalaguudhaaf ka niyyatee bahee jira jedhe. Ka umraa qofa dalaguuf niyyatee bahee jira, ka hajjiif umraa walii qabee dalaguudhaaf niyyatee bahee jira. وأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج، رسول ربي حجيدhaan hidhate, hajjii qofaan jechuu isaati. فأما من أهل بعمرة، inni hidhate sagalee isaa ol fuudhee cumraadhaan. فأما من أهل، inni hidhate، بعمرة، umraadhaan، فحل عند قدومه. فحل jechaan ni hiikkate، عند قدومه، bikka dhufuu isaa sanitti، مكة، makkaa tana، بعد إتيانه ببقية أعمال العمرة، eega dalagaa umraadhaa fixe booda, eega dalagaa umraadhaa fixe duuba, eega san booda hiikkate jechu. Eega dalagaa umraadhaa fixe. فحل، ni hiikkate. Cinda quduumihi, bikka dhufuu isaatitti dalagaa umraadhaa dalagee wagguma sanitti hiikkatee jechu duba. Wa ammaa man ahalla, inni hidhate, bihajjin, hajjiidhaan, hajjii qofaan jechu, aw jama'a, yookaa ka walitti qabe, bayna alhajji walcumrati, jidduu hajjiitii fi jidduu umraadhaa ka walitti qabe, ka qiiraana godhe jecha, ka wali qindeeyse, hajjiif umraa ka waliin hidhate, kalachuu dalaguu niyyatee hidhate, falam yaxilluu, ormi sun hin hiikkanne. Falam yaxilluu, ormi sun hin hiikkanne. Falam yaxilluu, hin hiikkanne, ormi sun hin hiikkanne, hattaa kaana yoomu nahar, hamma guyyaan qalmaa argamutti je. Hattaa kaana, hamma argamutti, yoomu nahari, guyyaan qalmaa, guyyaan qalmaa jechu, guyyaan qalmaa, guyyaa gartee udhiyyaa qalatan san. Muttafaqun caleyh. Iida goone, guyyuma iidaa san gaa qalmi qalama. Aya, muttafaqun caleyh. Ihlaala jechaan raf'u sawti, sagalee ol fuudhu, bitalbiyati, labbeeyka jechuudhaan sagalee ol fuudhuudha, cinda addukuuli, bikka seenuudhaatitti, fil ixraami, harramannaa keeysa bikka seenuudhaatitti jee duuba. طيب، Nama umraa qofa hidhate itti baana. Ka umraa qofa hidhate umraa isaa dalagee hiikkata jechuudha. Dalagaa umraa dalageetuma ogguma sanitti hiikkatee waan duraan irratti halaal haraam ta'e hunda halaal godhata. ودل حديثها على أن من أهل بالحج مفردا له عن العمرة لم يحل إلا يوم النهر. Namni hajjiif umraa dalaguudhaaf niyyate, ka yookaa hajjii qofaan hidhatee hajjii qofa dalaguudhaaf niyyate, akkasumatti ka hin hiikkatin taa'a hama guyyaan qalmaa gahutti, akkana jedhe. وهذا يخالف ما ثبت في الأحاديث عن 14 صحابيا في الصحيحين وغيرهما أنه صلى الله عليه وسلم أمر من لم يكن معه هدي أن يفسخ حجه إلى العمرة. Nama wareega uf wajjiin hin oofin, ka wareega hin qabne, ka hajjii hidhatee bahe, hajjii isaa san akka umratti deebisu Rasuulli akkasitti ajajee jedha hadiisni tokko. قيل فيتأول حديث عائشة على تقييده بمن كان معه هدي جنان. حديث نمان عائشة كنو سنرى قبسي فما جتشو آية نما وريقا قبو، آية نما وريقا قبو، hajjii isaa gartee ka hidhate jechuudha, sun akkasumatti guyyaa qalmaa hiikkata. Ka wareega hin qabne ammoo umrama qofa dalagee umraa isaa san yeroo dalage hiikkata jechuu. Yoo fedhe guyyaa hajjiin geeyse, guyyaa gartee guyyaan hajjiidhaa gahe, lafaa eegalee guyyaa saddeetessituu Zulhijjaadha hajji isaa lafaa eegalee hajjuu danda'a. واختلف العلماء فيما أحرم به صلى الله عليه وسلم. Waan Rasuulli ittiin harramate keeysatti culamaa'iin hedduu wal dhaban. والأكثر أنه أحرم بحج وعمرة فكان قارنا. إر هدون كإر دوبا Rasuulli hajjii qofa mufrada godhee hin hidhanne, hajjiif umraa niyyatee harramate. Lachuu dalaguudhaaf jechaan niyyatee harramatee bahee haji'utu irra hedduudha jee duuba. Aya, طيب، باب الإحرام وما يتعلق به. باب حرمنا كيست واين رفيت، وما يتعلق به، أما اللي وان حرمنا سنتررو، waan harramannaa sanitti rarra'u, harramannaa fi waan harramannaatti rarra'u jechuudha. Aya, insha Allah, baaba hajjiidha irraa waliif tuttuydha yoo Rabbi fedhe bal'isne. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ما أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي sagalee isaa ol fuudhee waa hin hidhanne، إلا من عند المسجد، masjida Zilxuleyfaadhaa san biraa male. Masjida Zilxuleyfaa san biraa male sagalee isaa ol fuudhee waa hin hidhanne je. متفق عليه. هذا قاله ابن عمر، jecha kana ilma Umartu je، ردا على من قال إنه صلى الله عليه وسلم أحرم من البيداء. Nama Beeydaa irraa hidhate je'u san irratti deebisuudhaaf jecha kana je'e Ibnu Umar. Masjida biraa hidhate je'e duuba, masjida Zilxuleyfaadha san biraa hidhateeyya. وعن خلاد بن السائب عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ردا على من قال إنه صلى الله عليه وسلم أحرم من البيداء، nama jedhe irratti deebisuudhaaf jecha akkas jedhe. وعن خلاد بن السائب عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل، جبريل kun natti dhufee jira، فأمرني، na ajajee jira، أن آمر، an ajajuudhatti، أصحابي، asxaabota kiyya an ajajuudhatti، أن يرفعوا، isaan ol fuudhuudhatti، أصواتهم، sagaloowwan isaanii، أن يرفعوا، isaan ol fuudhuudhatti، أصواتهم، sagaloowwan isaanii، بالإهلال jechaan hidhannaadhaan، بالإهلال hidhannaadhaan sagaloowwan isaanii isaan ol fuudhu irratti، بالإهلال hidhannaadhaan jechuun، أن يرفعوا، isaan ol fuudhu irratti، أصواتهم، sagaloowwan isaanii، بالإهلال hidhannaadhaan. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن ماجه. Tirmizii fi Ibnu Maajahatu hadiisa kana odeyse jechuudha duuba. طيب، آية Tirmizii fi Ibnu Maajah odeyse je duuba. سئل: أي الأعمال أفضل؟ قال: العج والثج. Rasuulli dalaga irraat irra caaltuutirraa gaafatame، العج والثج jedhe duuba. Cajjiidha jechaan رفع الصوت، sagalee ol fuudhu. Sajjiidha jechaan نحر البدن، gaallotii qaluudha jee duuba, gaallotii qalu akkana jee duuba, gaallotii qaluudhaayya. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. آية طيب duba sagalee ol fuudhuudhatu hajamsiisaa jecha. Sagalee ol fuudhuun dalagaa hajjiitirraa irra jabduu ta'a. Labbayka jechaa kanan ol fuudhuun, ammallee gaallotii qaluu, wareega qaluun irra jajjabaa ta'a jechaadha duuba. Waan je'aniin waajibama sunnaadha jechuu keessatti yeroo irraa haasawan, sagalee ol fuudhuun istixbaaba je'aniin, sunnaadha akkana je'aniin duuba. Aya, sunnaadha je'aniin duuba. أخرج ابن أبي شيبة أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يرفعون أصواتهم بالتلبية حتى تبح أصواتهم، وإلى هذا ذهب الجمهور. وعن مالك: لا يرفع صوته بالتلبية إلا عند المسجد الحرام ومسجد منى. Akkana je, sagalee ol fuudhuun qaban jaa Maalik, Masjid الحرام fi masjida gartee Minaa biratti malee jaa. Warri jumhuuraa ka irra jiran ammoo labbeeykaa isaanii kanaan sagalee ol fuudhanii, ol fuudhuun barbaachisaadha jechuu kanarra jiran. Labbeeyka jechuudhaan sagalee ol fuudhuun barbaachisaadha jechuu kanarra jiran. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin Rabbii tajarrada liihlaalihi waqtasala. Nabiyyiin Rabbii tajarrada liihlaalihi waqtasala. Tajarrada jechaan liihlaalihi qullaa ta'e, hidhannaa isaatiif jecha qullaadha ta'e waccurraa jecha. Waqtasala ni dhiqate, waccuu isaa baafatee dhiqate jechuuf deema. Tajarrada qullaadha ta'e, ni qulqullaa qullaadha ta'e. Aya liihlaalihi hidhannaa isaatiif, waqtasala ni dhiqate jechuu, waccuu isaa baafatee dhiqate jechuuf deema. Aya waqtasala ni dhiqate. Yeroo hidhatuudhaaf lafaa ka'an dhiqatanii akkasitti hidhatan jechuu. Ibnu Cabbaas waan jedhe: iqtasala Rasuulullaahi sala Allaahu aleyhi wasalam summa labisa thiyaabahu. Rasuulli dhiqatee achi booda waccuu isaa uffatee jechuu. Tayyib, sunni yoomarraayyi dhiqatanii uffatuun. من السنة أن يغتسل إذا أراد الإحرام. Yeroo harramatuu fedhe inni tokko dhiqatee harramatuun sunnarraaji. وإذا أراد دخول مكة، مكة سينو yeroo fedhus. ويستحب التطيب قبل الإحرام. Akkasuma ammas waan urgaawu dibatuun isaaf sunna osoo hin harramatin, osoo harramannatti hin seenin. لحديث عائشة، حديث عائشة آتف جج: كنت أطيب النبي صلى الله عليه وسلم بأطيب ما أجد. رسول ربيتيف كاذب ته أنين كن irra gaarii waan argadhuu xiiba irra jabaa ka isaa dibuu ta'e jette. وفي رواية: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم بأطيب ما أقدر عليه. أكنج آية قبل أن يحرم، قبل أن يحرم ثم يحرم، osoo inni harramatin، osoo inni harramatin harramannaa isaatiif jecha dibdiif jechu, achi booda harramataa jechuudha. Duuba sunnarraayyi osoo harramannatti hin seenin xiiba dibatee harramatuun. Xiibni kun irratti hafus, eega harramate booda irratti hafus homaa hin qabu jechuu. Eega harramate ammoo lafaa kaasee xiiba hin dibatu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل، قافتمee jira، ما يلبس المحرم من الثياب. آية طيب، عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل، ni gaafatame رسول ربي، ما يلبس المحرم، inni harramate maal uffata، من الثياب، waccurraa maal uffata, inni harramate waccurraa maal uffata jechuu keeysatti rasulli gaafatame. Qaala, ni jee duuba: ما يلبس، maal uffata، المحرم، inni harramate، من الثياب، waccoowwanirraa. Qaala, ni jedhe: لا يلبس، hin uffatu، القميص، waccuu itti marsaa ta'e. Qamiisa jechaan cufa waccuu isatti marsu, waccuu qaama isaatitti marsaa ta'e hin uffatu, waccuu banaa malee, waccuu gartee bana ka banaa qabu ka akkasuma marxifatan san uffata jechuu. ولا العمائم، imaamaallee hin uffatu, waccuu matatti maratan kama ta'e waa ta'u jechuu, waan matatti maratan, marata mataadhaa jechuu, marata mataadhaa hin uffatu, marata mataadhaa, marata mataadhaa kanuma ta'e waa ta'u jechuu. ولا السراويلات، kofoollee hin uffatu, kofo surre bolaalee hin uffatu jee duuba. Bolaaleelleen uffatu, kofoo hin uffatu. Wala alkhifaafa, akkasuma kophee koomee dhoysitullee hin uffatu. Kophee koomee dhoysitu, kophee koomee dhoysitu jechuudha. Wala alkhifaafa, kophee koomee dhoysitu. Wala albaraanisa, waccuu koofiyyaa qabdullee hin uffatu. Kullu thawbin minhu ra'asuhu jedhaniin, cufa waccuu gulloo yookaan koofiyyaa qabdu, waccuu koofiyyaa qabdu hin uffatu je. Waccuu koofiyyaa qabdu ka matatti gadi gollatan, gulloo ka qabdu, ta koofiyyaa qabdu hin uffatu. Walal baraanisa, waccuu koofiyyaa qabdu jechuudha. Walal khifaafa, kophee koomee dhoysitullee hin uffatu. Kophee koomee dhoysitu maal uffata duuba? Nacalii uffata jecha, ta koomee hin dhoysine, ta koomee hin dhoysine. Aya, koome jechuun namoota garii biratti, naannawa garitti faana gama duubaa saniin jaan. Aya, naannawa garitti ammoo lafee gamaa gamana tafaanaa olii isiidhaan jaan. Kiyyoo jechutti beekan naannawa garitti koomee tana, kiyyoo. Aya, illaa axadun, tokkoo namaa malee, laa yajidu, ka hin arganne, nacalayni. Aya, duuba dubartiin uffatti, dubartiin akka dhiiraatii min uffatti. Aya, dubartiin ni uffatti, dubartiin qaama isii sattarattee deemti, niqaaba kana gartee fuulatti hin godhattu malee, isii gartee dalagaa hajjiirra jirtu jechuudha. Ka ogguu harramattee kaate jechuudha, yeroo harramatteerra niqaaba ofirraa fuuti. Walaa talbasu shay'an, na'am. Duuba wala alkhifaafa illaa axadun, tokkoo namaa malee, laa yajidu, ka hin arganne, nacalayni, kophee lameen kan arganne. Kophee lameen yoo kophee lameen argachuu dhabe, ta koomeedha gadi yoo argachuu dhabe, tanuma koomee olii tana uffata. Sharxii kamiin ammoo? Falyalbasa, uffatu, alkuffeyni, kophee lameen koomeerra isa dabartu san haa uffatu. Sharxii kamiin? Waliyaqxachumaa, isii lameen sana haa muru. Waliyaqxachumaa, isii lameen sana haa muru, asfala min alkacbayni, koomee lameenii gaditti isii lameen sana haa muru. Asfala min alkacbayn, koomee lameenii gaditti isii lameen sana haa muru. Hadiisni muriinsaan maletti osoo muraa hin dubbatin haa uffatu jedhee akkanumatti dubbatu, yuxmalu calaa haadha alxadiisi almuqayyid, hadiisa isa hidhaa ta'e kanarra qobsiifama jennaan. Duuba kanarra qobsiisama. Hadiisni gariin isaa garii fassara, kanarra qobsiisan. Hadiisa ma'anaan isaa bal'aadha ka gadi lakkifamaa ta'e san isa ma'anaa gabaabsee hidhu kanarra qobsiisan. Duuba muranii koomee lameenii gaditti deebisanii akkasitti uffatanii deemanii biyyattii Rabbiin jaalate san hajjanii jechuudha. Duuba aya, walaa talbasuu, hin uffatinaa, shay'an, wahii tokko, min assiyaabi, waccoowwanirraa ka ta'e hin uffatinaa, wahii waccoowwanirraa ta'e, massahuu, hoccuu san ka tuqe, azzacafraan, za'afaraan inni je'amu ka tuqe. Waan ittiin urgeeffatan, inni kun waan ittiin urgeeffatanirraayyi waccuu za'afaraan tuqe. Hin uffatinaadha. Walal warsu wachuu ammallee warsin tuqe jechuudha. Nabtun asfar xayyibu raa'iha. Nuti gaa isa kana waa hin beynu. Duuba wanni nuti beynu gaa urgoo fa'a beyna, urgoo ta lafa teenya keessa mayritu. Duuba mayra daalacha warsi je'amu ka urgaawu waan inni tuqe waccoowwanirraa, akkasumatti zacfaraana ka je'amu waan inni tuqe waccuu waan san itti godhan hin uffatinaadha jedhe. Nuti sukaayii fa'aa fi urgoo fa'a beeyna. Naannawa adda addaa keessatti wahawwan adda addaa ka Rabbiin biqilche jira, urgooytuu mayroowwanii jechuu. Muttafaqun calayhi wallafzu limuslimin, lafziin ka muslimiiti. Bukaarii Muslim macanaadhaan, na'am, Muslim lafziin ka muslimiiti, Bukaar macanaadhaan keeysaa qabaa jennaan. Duuba macanaadhaan keeysaa qabaayya. Maal irraa gaafatame Rasuulli? Maa yalbasu lmuhrimu min asiyaabi kanarraa gaafatame. Silaa wanni irraa gaafatan mee waan uffatu nuu himii jecha irraa gaafatan. Waan uffatu nuu himi inni harramate jechu irraa gaafatan. Inni ammoo ka san hin himin, waan irratti haraamii hime jechu. Waan irratti haraamii eega hime, waan isaaniif halaalii hime jechuu ta'a. Waan haraami kana uffata, kana uffata, kana uffata jedhanii yoo lakkaawan waan dhumatu miti. Ka haraamii ka gartee dhoowwaadhaa qofa yoo hime irraa gabaabbate, khalaas, waan san malee jiru halaalitti beeka namni jechuudha. Duuba طيب, haalli dhiirtoleen dalaguu qaban harramannaa isaanii keessatti kunoo akka kana jedhe. Waa'ee dubartootaa keessatti duuba alintiqaab, waan fuulaan dhoyfatan kana ufitti godhuu hin qabdu je'an. Waan fuulatti godhatan ka fuulaan dhoyfatan, niqaaba ufitti godhuu hin qabdu je'aniin. Duuba akkasumatti shurraaba harka lameenitti godhatan, gowantii je'an sanis godhatuu hin qabdu je'aniin. طيب, duuba والحديث دليل على تحريم لبس ما مسه الزعفران والورس. Waan mayri urgaawu, warsi ka je'amuu fi za'afaraan je'amu itti laaqame, wachuu akkasi uffatuu shari'aan dhoowwitee jirti akkana jedhan. Duuba kanarratti hadiisni nama qaceelcha, akka ajaa'ibatti nama qaceelchaayya. Garii riwaayaadhaa keessatti dhufee jira, illaa an yakuuna ghasiilan jechaadhaan dhufe, yoo dhiqamaa ta'e malee. Yoo dhiqan silaafuu irraa bahe rakkin hin jiru jechuu ta'e. وعن عائشة قالت: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. عائشة الرئيس أديسا: كنت أنين كنت هجر، أطيب كدب، waan urgaa'u kadibu tahee jira، رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuula Rabbiitiif. Innin dibatu, isiin maa dibdiif? Dibatuun beekumo, isiin maa dibdiif? Mataallee isiitu irraa fila, mataallee irraa hin filaa jettee dubbatti. Duuba xiiballeen hin dibaafii jettee dubbatti. Maaltu jala jira dubbii tan? Mataas filatuu nima danda'a, xiiballee dibatuu nima danda'a. Maaf Aishaa waan inni dalagatuu danda'u keeysatti bikka buuti irraa? Kidmaa dubartoota cocolleedhaa mee gadi laali, akkatti tajaajila jaarsaatiin dhaabbattu, hanga rifeensa isaa irraa filtu takkatti, hanga shittoo isaa facaastee harka isiitiin isaa dibdu takkatti jechuudha. Waan jaalala ittiin tursiifatanirraachi, waan jidduu waliititti rahmata maddisiisurraa jechuudha. Bar jaartiin tiyya sun bar rifeensallee narraa filti, bar akkanatti kunoo akkanatti gaashittoos naa facaasti, bar akkana naa gooti je'ee yaadataa. Minninis lamaa sadii haa qabaatu. Fakkeenyaaf, jaartii ta yoo inni ol seene shittoo facaastee fi shittoo dibdee gadi baastu, ta mataa filtee fi areeda filtee irraa gadi baastuufi ta wahuma kanaa'uu quba hin qabne, osoo areeda isaati irratti illee ruuza baadhatee gadi bahe, inni ruuza sirra jira yaa tokkicha kiyya kan jenneen, ka akkanumatti gartee ruuza baadhatee areeda isaati irratti gadi hin bahu, ka shurukkaa kasalaa ka mana keeysaa gartee akkasuma fudhatee gadi hin bahu, ka waa takka hin dubbanne, cim zim, yeroo inni gadi bahu ka namni jedhu haay maaltu shurukkaa dhawa, ka namni jedhu edaa isaa kasala shurukkaa kasalaa guuratee gabba'e, yookaawu aaya waan inni nyanyaate ka irra jiru kana fa irraa dhadhawan namni jechu. Haya, amma tanaafi taayyoo wal bira qabemee inni tam irraa haa jaalatu re? Ta areeda irraa filtee, mataa irraa filtee, akkasitti urgeessitee baastu san tam irraa filu, tam irra filtaati? Beekamaadhaami, tam irra filta? Ta areeda keetirraayis waa takka deebisuu hin dandeenye sani, dadhabina keessa areeduma keetillee katiisuu dadhabde. Tayyib, taanumaa mire ee akkasi kun islaafuu beekama, niyyaan niyyaanu ni beeka jechuudha. Tayyib, ikhwaanana, ajaa'iba duuba, kuni waan jaalala tursiisurraa jechuudha. Liixraamihi qabla an yuxrim, harramannaa isaatiifis ka dibdu taate rasuula kanaaf, osoo inni hin harramatin, qabla an yuxrima, osoo inni hin harramatinii jee duuba. Harramannaa isaatiifis osoo inni hin harramatin ka dibduuf taate. Aya, walixillihi, hiikkannaa isaatiifis, qabla an yaxuufa bilbeyti, beytiidhaan naanna'uudhaan duratti, qabla an yaxuufa, naanna'uudhaan duratti, bilbeyti, beytiidhaan naanna'uudhaan duratti, osoo inni beytii hin naannawin, eega inni gartee dalagaa hajjiidhaa irraa raawwate, ka beytiin qofti isaaf jechaadha, xawaafu ziyaaraa jedhani duuba, yeroo sanis ni dibdiifi jedhe. Muttafaqun caleyh. Way waa tolteegaa isiin akkana tanuma akkanaatiin rabbi si haa dhaqqabu malee maal sii goona reegaa duuba. Aya, yaa ayyuha alcaazib, yaa konfolichana, tanumaan rabbi si haa dhaqqabu malee maal siin jenna duuba. Aya, duuba hadiisni kun maal kenna? Rasuulli isaa xiiba ufirraa qabu harramatee jechuu kenna. Osoo xiiba ufirraa qabu harramannaa keeysa seene, osoo inni hin harramatiniif dibe jetti duuba. Akkasumatti ka xiiba ufirraa qabu harramatee jechuu. Aya, hadiisa biraa riwaayaa Muslim keeysatti, في الرجل الذي جاء يسأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يصنع في عمرته، وكان الرجل قد أحرم وهو متضمخ بالطيب. Tokko duuba akka riwaayaa Muslim irraa odeessitutti rasuula gaafate, umraa tiyya keessatti akkam dalaga jee, akkam dalaga umraa tiyya keessatti jedhee rasuula gaafate. Xiiba ufit dibe, akka ajaa'iba dibatee dhufe jechuudha. فقال يا رسول الله ما ترى في رجل أحرم بعمرة في جبة بعدما تضمخ بالطيب جندوبا فقال أما الطيب الذي بك فاغسله ثلاث مرات. الحديث تراسدي akkas jeen duuba. Xiiba sirratti jiru dhiqii jeen duuba. Xiiba ofirraa dhiqadhu, waan urgeeffatte ka dibatte san dhiqadhu. Namtichi xiiba dibatee harramate akkami jennaan, ofirraa dhiqi jeen Rasulli, ofirraa dhiqi jeen duuba. Aya, koota guddicha sanillee ofirraa baasi jeen duuba. Hadisni kun maal garsiisa? Namtichi haala dibannaa takka ofirraa qabuun hin harramatu jechuu garsiisa, ofirraa dhiquu qabaa jechuu garsiisa. فقد أجيب, deebisaan godhamee jira isa kanarraa, بأن هذا السؤال والجواب كانا بالجعرانة في ذي القعدة سنة 8, baatii Zilqacdaa keeysatti ganna saddeeteysituudha keeysatti gaafiin gurbaa saniitii fi deebisaan Rasuulaatilleen argamte je'aniin duuba. Ganna saddeeteysituudha keessatti Jiciraanatti jechu. قد حج صلى الله عليه وسلم سنة 10 واستدام الطيب. رسولي ganna kurnyeessituudha keessatti hajjii godhe, xiibni ka irra jiru akkasumatti, ka xiiba tursiifatee akkasumatti xiibni irra jiru, wanni inni dibate ka akkasumatti irra jiru, ka ofirraa hin dhiqin. وإنما يؤخذ بالآخر من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه يكون ناسخا للأول. Akkana jaaniin, amri irraa ka qabatamu seera shari'aati irraa ka irraa boodaa qabatan, ka boodaa kun ka duraa ni shaara jechuu. Kanaafu duuba hadiisni sun shaaramaadha, ka irraa boodaa kanatu shaare. Dibatee harramatuu ni dandaha jechuudha. Achi boodas eega harramannaa isaa geeyse osoo beeyti hin xawaafiniin duratti dibachuu ni danda'a jecha irratti hadiisni daliilaa jennaan duuba. طيب، وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, wama urgeeffatan jechuudha, wama diddibatan, wama urgeeffatan jechuudha duuba. Xiiba jechuun kun aya. طيب، وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, رسول الله, قال نجي: لا ينكح المحرم ولا ينكح. لا ينكح بفتح حرف المضارعة, حرف مضارعة فتي قونه آية فتي ركرانيجو نكاها نكاها آية ينكح جنة نكاها ينكح. Yoo silaa ka jennu taate, maadiin isaa maal ta'uu qaba? Rubaacii ka qubee afurii ta'uu qaba jechuu. نكح ينكح silaa akkas ta'a. Mudaarin isaa بضم الياء silaa ta'a. Amma waan sulaasii ta'ee jiruuf jecha ينكح jechuu ta'a. نكح نكح ينكح. لا ينكح هو لنفسه، لا ينكح nikaan godhatu, hin qaadhimatu, nikaan godhatu jechaadha. Nikaa hin godhatu jennaan hidha haadan hidhatu, haadan hidhatu jechuu, haada hidhatu je'aniini. المحرم inni harramataa ta'e, harramatee eega takka hajjiidhaaf yookaan umraadhaaf harramatee ba'e, gama gartee baabunnisaa ija'amu kana ofirraa cufu jechaadha duuba. طيب, tokkomaa dubartiif dhiirrilleen hukmii dibannaadhaa keeysatti waanni urgaa'u ammoo dubartirratti dhoowwaadha, yoo mana isii keessatti taate malee dibattee alaan deemuun isirra dhoowwa. Dibattee alaan deemuun isirratti dhoowwa, mana isii keessatti yoo taate malee, wanni urgaa'u jechuun. طيب, isinis akkuma dhiiraa harramannaa isiitiin duratti waan shurukkaa hin qabne dibachuu ni dandeessi jennaan. طيب, dhiirti ammoo ka fedhe dibata, ka shurukkaa qabu ta'u, kan qabne ta'u, wanni gaa dibatan ka ufitti goggodhan hedduu hisaaban qabu. لا ينكح المحرم, inni harramataa ta'e hin fuudhu mataa isaatiif. Eega takka harramatee hajjiidhaaf umraadhaaf ka'e, dalagaa hajjiidhaa seene mire, dalagaa umraadhaa seene, tanuma jiddutti baabunnisaa'i waan jedhamu ufi banuu hin qabu jechuu, hulaa dubartootaa ufi banuu hin qabu. لأنه osoo لبيك بالحج لبيك بالعمرة jehu, لبيك بالفاطمة لبيك بليلى jechuu fa'atu harkaa dhufa. Maaliif jennaan, madaalli jaraa kun akkaan jabaadha beek. Madaaluun nisaa'iin kun hedduu mataa ilma namaa kana fudhatee kutaan jechuu, mataa ilma namaa kana fudhatee kutaan, karaa inni irra jirurra, waan inni dalagu jirurra, osoo inni لبيك بالحج jedhu, لبيك intala gartee duuba mataa keessa kaatee ni fuudhaa yaadu san, لبيك isiidhaa lallabee booda ka'anii لبيك intalaa lallaba jechuudha. Duuba nabiyyiin tokko asiin duratti, nabiyyoota asiin dura dabarteerraa ka tahe, yeroo jihaada deeman uf jala hin kaayu. Namticha intala qaadhimate, warra qaadhimaa dubratti seene uf jala hambise jechuudha. لأنه مشغول, heewasamaadha. Duuba niyyaan isaa jaartii bira jira, intala fuudhuudhaaf deemu san bira jira. Yoom gartee gama jihaadaa kanatti guutuu niyyaa isaa as muree uf kennee, yoom gartee duuba jihaada godhuu danda'a jechuudha. Niyyaan isaa qoodame. Jarri kun nisaa'iin, dubartoonni, niyyaa dhiirtoleedhaa akka jiruun ka tokkollee hambisne faa fudhatan, ka tokkollee isaa hin dhiisne, niyyaa isaatirraa hunda fudhatanii gama ofiitti as garagalchan. Nama akkam cimaadhaatitu cinaa qoodee fi cinaa uf bira kaayata niyyaa isaa. Huuyyoo hunda niyyaa isaa achi kaayee, waan biraa hogguu dubbatullee isma dubbate, waan hundaa yeroo gartee ni yaada jedhu, yaadni dideetuma garasitti harkaa deebi'ee, nama tokko waan jee duuba intala asit dhiisee deeme beeki. Qaadhimateetuma akkuma qaadhimateen intala biraa kute. Aya, aboonuuf hin dawwaltuu maali jennaan, bari yeroo telefoona ol baasu jee, telefoonni kama isii dura dhufa jedhe. خلاص, laal, telefoona hogguu ol baasu nama biraatitti hin dawwala hogguu jedhu, kanuma isit dawwale arga jedhe. Laal, dubbiin akkana nama goote jechuudha. Inni nima dhawaa beeyta, harki dhawee dhaweetuma ijjiin agartuu qalbiidha jedhan. Bikka qalbiin jirtu gaarkilleen beeytaa, fiigee dhaqaafi dhawee dhaweetuma eessa harkaa dhaqa, fiigeetuma kanuma isiisanirra harkaa dhaabbata. Duuba inni ammoo nama biraatti dhawuu fedha beeta. Sila akkasani dubbiin amrii hunda waan nama harkaa kuffisaniif jecha baaba isiidhaa ofirraa cufa jechuudha. Ka aare tokko waan jedhe, shi'irii baase, ka dubartootatti aaree gubate, waan jarri isa godhan hin beeynu, waan itti dalagan hin beeynu, ka aariin isa guutte waan jedhe: إن النساء شياطين خلقن لنا، نعوذ بالله من شر الشياطين. أكن جاء ولا لو تباس. دوبا إن النساء شياطين خلقن لنا، نعوذ بالله من شر الشياطين جاء. Ni sakiraansaniin si'a itti nambisne, dhukkee itti kaasaniin si'a, akkasitti ofirraa walaloo itti qaraate. Duuba haya, yaa boo, jarri tun shayxaanuma nuuf uumamtee jeen. نعوذ بالله من شر الشياطين, sharrii shayxaanaatirraa Rabbiin tiifamnaa jee. Haya, walleen malaa halkanii guyyaa isa wallaalchisaniin seha. وضاقت عليه الأرض. Osoma bal'ina qabdu dachiin itti dhiphatte ta'uun dhabu. Haya, kamaraatu fa'a jiraami, intala san hin dhabe jedhee kamaraatu ka akkasitti dhukkeetti kaasanii maraachan santu ofirraa shi'irii tana baase fakkaata. Duuba akkuma shayaaxiinni jiran, mu'mintoonni illeen jirani. Warri Rabbii isaanii sodaatee gama Rabbii isaanii deebi'u shayxaana jala waa hin butaman, min arrijaali wannisaa irraa. Walaa yunkihu, ammallee namaafillee hin qindeeysu, namaafis hin qindeeysu jechu, namaafis hin qindeeysu, hin fuusisu namas jechuudha. Duuba osoo harramatee harramannaa keessa jiru, walaa yunkihu, namallee hin fuusisu, namallee hin fuusisu. Abbaa dubraa ta'ee yoo gartee nama fuusisutti kaseenu taate, yaada guddaa isa qabata. Intala tana gaa dhiiroo maaliin natti gaddeebitii, boru maal dhagaha irraa yaadda. Ogaa dubrummaa ni qabdi moo hin qabdu, haala kamiin na gaddeebi'aniin irraa yaannin mataa isaa dhukkubsa jechuudha. Ofirraa baasama ofirraa hin baasu illee yaada guddaa. Eega isiin baatillee egaa akhbaara isiidhaa dhaga'utti yaada guddaadha. Yaada kana ofi banuun qabaniyya warri hajjiif umraaf lafaa ka'an. Walaa yakxubu, nillee hin qaadhimatu, hin qaadhimatu jechuu, fuudhuu dhiisi, hin qaadhimatu jechuu, hin laallatu jecha. Walaa yakxubu, hin qaadhimatu, namtichi qaadhimatu hin qabu. Linafsii, lubbuu isaatiif. Aya, hin qaadhimatus. Yoo ka qaadhimatu taate, duuba hewasa guddaan mataa isaa keessa seena jechuudha. Qaadhimati sanii yoomii waliin dhufa jedhee yaaddawa. Kanaafu walumaa galatti baabunnisaa'i waan jedhan ofirraa cufuu qaba namni gartee Rabbii isaatiif deemee fuulduree Rabbii dhaabbatee akkasitti gartee Ka'abaa Rabbii ziyaaree Rabbii isaatiif booyuu fedhe, waan gartee waswaasaa ofirraa dhaabuu qaba jechuudha. Duuba rawaahu Muslimuun. طيب، وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه في قصة صيد الحمار، oduu dhaldhoolamaa harreedhaa keeysatti, oduu dhaldhoolamaa harreedhaa keessatti irraa si odeysa. الوحشي، في قصة صيده، نعم، oduu dhaldhoolamaa isaa keessatti، الحمار الوحشي، oduu harreedhaa keessatti، الوحشية، gama baqataa ta'utti erkifamaa ka ta'e, harreen sun gama baqataa ta'uudhatti erkifamaa ka ta'e, yaa'attii yaa'iinis baati, gama baqataa ta'utti erkifamaa ka ta'e, harree baqattu jechuudha. Harree gaaraa ta bosonaa, ta bosonaa, ta hurrumaa, ta namarraa baqattu. وهو غير محرم، حال أبان قتادة حرمتا هنتئنين، وهو حال أبان قتادة غير محرم، حرمتا هنتئنين، حرمنا هنكبو أبان قتادة يجودا. وهو غير محرم. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، زبن سن زبن حديبية راجانين، وكان ذلك عام الهديبية. حديبية جتشوز دنداني، حديبية تخفيفها في تجديدة الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه وكانوا محرمين، أصحاب إسات الرسول نجي، وكانوا نتأ محرمين، حرمتو إسان كن ور حرمت إسان، هل منكم، سإسن الراجر، أحد تكون نما أمره كأبا قتادة أجج؟ هل منكم، سإسن الراتهاد، أحد تكون نما أمره كأبا قتادة أجج، أو أشار، يوكا كأكيك، إليه، كما أبا قتادة كأكيك، أو أشار، يوكا كأكيك، إليه، كما إساه، بشيء وهي تكان، بشيء وهي تكان، ka xiqqoma gartee akeekki isaa godhe jira, ka harkaan akeeke, ka ijaan mataadhaan akeeke? Qaaluu, ni jedhan: laa, lakki, waan akkasii itti hin seenne. Namni bineensa dhaldhoolate san itti akeeke jira jechuu isaati.. Qaala ni jedhe duuba akkas taatu fakuluu nyaadhaa. Abbaa Qataadaatti beeytaa dhaldhoolee dhaldhoolamtuu san qabee fide. Farda isaatiin itti gulufee halangeenuu bara harkaa buutee halangee naa kennaa jennaan didan irratti nuti isin gargaarru jedhanii halangattii isaa ofirraa fudhateetuma fardattii isaatiin itti gulufee dhaldhoolamtuu san ajjeesee qabee fide jechuudha qalee fide. Aaya duuba faqaaluu ni jedhan qaaluu ni jedhan laa lakki qaala ni jedhe fakuluu nyaadhaa maa baqiya waan hafe min laxmii foon isaatirraa waan hafe nyaadhaadha jedhe duuba foon isaatirraa waan hafe nyaadhaa je'en yoo namni tokko namaaf niyyatee hin dhaldhoolin niyyatanii warroota harramateef inni tokko niyyatee yoo hin dhaldhoolin yoo warri harramatan sunis nuu dhaldhooli je'anii akeekkii godhuuf afaaniin dubbatuuf itti akeeku waan akkasii yoo hin dalagin inni tokko dhaldhooleetuma kanuma isaan niyyaa hin qabne yoo akkanatti hoodhaa nyaadhaa jedhee fidee kenneef irratti haraamii miti dhaldhoolamtuun jechuu ufi dhaldhoolatuun isaan irratti haraami. Waxurrima calaykum saydul barri maa dumtum xurumaa jee Rabbiin. Laal, dhaldhoolamaan raaree keeysaa yoo ka bishaan baharaa guurattan malee ka raaree keeysaa ka diidaa ka wotaraa isin irratti haraam godhamee jira waan harramatoo taatanii turtaniini jee duuba. Waciida inumaa sodaachisuu ajaa'ibaa Rabbiin lafa kaaye yoo dhaldholamaa san tuqan waciida ajaa'ibaa lafa kaaye jechuudha. Laa taqtulu sayda wa antum hurum ومن قتله منكم متعمدا نعم فجزاء مثل ما قتل من النعم. Sodaachisuu ajaa'ibarra dubbate bani bikka san dinniina ajaa'ibaa Rabbiin kilaafuma tokkicha kana argamsiisuudhaaf hin dhaldhoolatina je'eenii dhoowwe ni dhaldhoolanna je'ee nama lafaa ka'e dinniina ajaa'ibaa khilaafuma tokkicha kanaaf dinniina ajaa'ibaa Rabbiin sodaachisuu ajaa'ibaa isaaniif dubbate jechuu. Mee yoo kanarraa qiyaafatan ajaja Rabbii tokkicha kana diduudhaaf dinniina guddaa kana ka Rabbiin namatti kennu 2, 3, 4, 5, 10, 15, 130 ka akkanaa ka didan mee akkami duuba? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa taqtulu الصayda وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. Namni dhaldhoolamaa tokko ajjeese kafaltiin isarra jira. Waan hanga gaalaa yoo ajjeeses gaala kafala, hanga re'ee waan gahu yoo ajjeeses re'ee kafala jechuudha, waan hanga lukkuu yoo ajjeeses lukkuu kafala jechuudha. Oofeeti Kacbaa geeyse achitti qalamee miskiinni nyaataa jechuu yookaawu waan inni ajjeese san shalaganii gimmitanii gimmitii waan saniitiin midhaan bitanii duuba akkasitti sadaqatan. Gimmitii waan saniitiin midhaan bitanii cufa miskiinaatiif gartee muddii tokko tokko kennan jechu. Cufa miskiinaatiif muddii tokko tokko kennan jechuudha duuba. Aya, cufa miskiinaatiif muddii tokko tokko hanga gartee na'am cufa miskiinaatiif muddii tokko tokko kennanii yookaan soomana soomanan jecha soomana qixa gartee muddiidhaa saniin herreganii midhaan san waan gartee inni ajjeese kana gurguranii qiyaasa isaa gurguranii qiyaasa waan inni ajjeesee san waan sanii qiyaafamu gurguranii san gartee midhaaniin bitanii midhaan san muddi mudditti addaan baasanii qixa muddii saniitiin soomana yookaan soomana jechuudha. Yoo muddiin 100 taates 100, 20 taatus 20. Soomana lakkoofsa hangasiitu irra jira jechuudha. Duuba waan jedhe Rabbiin duuba: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى. جيكونو وعيد أجائبا. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. نما وسن دبره كدل دولتنا جنيني عذاب لا ليسات إساجرا جدو بلال آية عذاب لا ليس كدل دولته jechuudha. Azaaba laaleysaa falahu azaabun aliim. Yoo ajaja tokkicha kana kallafuudhaaf azaabun aliimun Rabbiin baay'ilama nama godhu, mee akkami ajaja meeqaatam ka kallafan jechuudha. Duuba Rabbiin warra khilaafa shari'aa deemu Rabbiin nun godhini. Asumatti dhaabnaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.